saati barbaade senta saati barbaade kal abban ke seddu boccu hindendo hatta ke seddu boccu hindendo obbalide ke seddu boccu hindendo abban ke hey sinjade nan atiyu hey ma saati na ide chon hindendo decha hatta de gurba o sinjat atu ha mama yete itiyu fanande obbalito Tazer. Bakum san jira ni bakati. Okay, de kala maka san ayi. De kala maka fana de. Bakum ko. Ay ay ay. Ciao ko. Bro, mal sila magamo mal tak sega jerawat agamo. Ah bro, di form trainer tu berfate. Okay, siapa lagi? Siapa lagi? Ega takut. Okay. Ah, ayah itu kita mana? Ayah sega jerawat kamu. Peace, peace. Halo, sir. Yo, yo, halo, sir. Mega. Umrin kiya wagga turba fi je sagal je je sadi tuna fi wagga ko sadde gutu da ayye ammo jini sadi kullal idme ki ya khatari cala wanna ul fata jiru wagga ko sadde yiro gutu family jira bayu barbada me kemi waye jiru de na family fi
waggaa kun saddeet guutanii kan meena hin. Faamilii tu si hordofaa akkasii akkana si hoggana. Way hordofuu taatee re. Jiruuti guutuun qulbiin isaanii harka jira bar. Paasoo deena sitti makaam. Ati waggaa horii saddeet waa waggaa horii saddeet booraa barbaadde. Yaa. Faamilii waggaa horii saddeet yoo ka guutu biyya Jarmanii biyya Awurooppaa na keessatti. Waggaa horii saddeet ol guutee naaniin firiidamii irra jirta. Faamilii. Abbaan kee haadha kee obboleessa guddaa obboleettii guddoo kana mara hin jiru. Sa'aatii barbaadde seentii sa'aatii barbaadde galte abbaan keessatti dubbachuu hin danda'u. Haadha keessatti dubbachuu hin dandeenye obboleettii keessatti dubbachuu hin dandeenye abbaan kee hey siin jedheenaan atiyyuu hey maal taate na iidachuu hin dandeenye jechaa haadha kee gurbaa oo siin jedhu atu haa maama yettee itti iyyuu fa'aa hin dandeenye obboleettii oo si iyyuu itti iyyuu hin dandeenye obboleessi oo si dhahee dhahuu hin dandeenye maaliif wayita waggaan kee waggaa horii saddeetii ooli ka jirtu biyya Jarmanii. Baba maal na dawal? Dhageettani maamaanillee amma booda natti hin dawwalinaa jedhaan. Sababni isaa maali beektani? Waggaa 18 guutee jira baqqaan amma booda jiruu mataa kiyyaa jiraata. Yoo isinii ka galu taate. Firiidamii keessa jirta sii galee raamee caalaa. Siikii qabda siikan kee fidattee man isoo faasarii kee achi taa'ucha siikan kee sibira tee caala bira dhungachuu hin dandeetu hidhii guddaa kana qabda jecha dhungachuu hin dandeetu maali ati waggaan kan kee 18 guutee rakaa kanaafu wanna ta kee sodaatin faamilii maali waggaa kan kee hin dandeetu garuu wanna ta keessatti taa'imu abbaan kan kee oromoo haattante oromoo rakkoon teenna oromoo maali sitti ma sibira temoo caala oromoon seera ofiitiin bula malee caala. Kama biyya ofiisaniin bula malee biyya Jarmanii jiraatteef akka Jarmanii ta'uu hin dandeetu. Faranjii ta'uu hin dandeetu. Oromummaa keetiin duutu, habashummaa keetiin guutu, gurraachummaa keetiin waan duutu haataa fi abbaan keetillee dhukkee sirraa kaasanii jecha seerri jara malee seeraa fi heerrillee jara malee poolisiillee jara. Firdibeetiillee jara. Kanaafiyyuu dhimma yaadde malee jecha argachuu hin dandeetu. Yoo kana godhu akkas jiru akkan hin guutu yoo musa katabu sagale. Aboo saabiin manu gootee. Abootee maali musaa yaa kii seera gaafii qabda. Yaa gaafii qaba garuu waan inni gaafiin kiyya maa seeta humbi 18 guutuuf ji'a takka naaf beeta. Ayee. Siin itti akka ittiin tulbaan natti ulfaatte nalli akkasuma jechuun yoo humna guute yoo humna guute yoo humna guute. Maal warra addaati waggaa 18 ol yoo kata. Aboo manna makiinaa bitadhee wayita 18 guute. Makiinaa barbaade. Konkolaataa bitadhee. Siikiitii asiin dhaq godhadhee. Amma gaafii kan kee. Yoo waggaa 18 guute makiinaa guutuu dandeetta. Danda'a ayimii sun munaa deebisifanna. Waggaa 18 ni baraan. Waggaa 18 wataa guutu. Makiinaa tantee hin bitatta. Qulfii tantee hin furatta. Makiinaan teessee qulfii akkana gootaraa teessee itti galchita. Dhufu jette hin kaatu. Maaliif makiinaa dhisii dhaqaa ammallee inni makka hordha. Qulfii itti galchita. Dhufu buun godha. Hin kaatu. Sadaffaa ilma dhiiraati. Yommuu abdii murtu itti galchita. Dhufu. Hinkaati. Akkana goota. Pip. Haloo yettan makiinaa kee seente. Haloo maal taate. Jechuun dandeenye. Fuuldura seente ka barbaadde ka dasi jedhe hin gachaatu. Ka si dasi hin jedhe hin gachaatu. Maali beta waggaa 18 kaate. Wanna takka sodaatu. Gacha uulee ni danda'a akkana. Waan na barbaadde makiinaan kee ol fuutee ka deebisu. Waan namni abbaa kanaa sin jedhu hin jiru. Maaliif waggaa 18 guuteera. Garuu sitti makaama asirratti mochaatu. Makiinaan kabaltaa, paarkingiin kabaltaa, makiinaa waan ofuun kabaltaa, jiruu tantee timiin kabaltaa, jiruu tantee hujjoorree seentee jirti jecha. Lama jaarattuu hin taatu. Abuu achi na raadee baatu. Gaafii qabdaa? Gaafii qabdaa ta'u? Gaafii qaba. Gaafadhu? Ati nama gaariidha. Anam beeka? Nama dandeettii guddaa qabu. Yaa. Wanni si gaafatu barbaade nama mana barumsaa keessatti illee qabxii gadhaanaa galbeessaa. Qabxii kiyya warra biraan gahu warri kenna naan lolaa. Inni ulfaataa ani garuu over age'idha. Biyya kana keessatti seeraa fi heera biyya kanaa hin beeku. Isa kana osoo naaf himte hedduu natti tola. Duubaan tokko faaba tachaati. Duubaan tokko faaba. Fuulduraan tokko faaba. Sanni fuula kan kee'oota fatanaa fatanamtee deemtu dirqama fuutee kan itti fiduu qabdu jecha. Qormaata kan dirqama itti fiduu qabdu. Waggaa 18 garuu seera hin beeku. Ammarraa beeku seera. Warri kan kee. Si nyaatee si qubaa asirratti malee wanna biraa irratti wanna takka irratti iyyuu. Wanni hin qabu
si warasanu hindendo. Angota kah hingkapan? Aiyah. Si gelar ramai cara. Ati orang ada fatah nang kita rata cara. Aiyah. Beyonce Obama te barasu hing mafti hing guru. Aiyah. Warri hing kita rata cara. DMT ah yo te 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 ah ya suri hindendo. Aiyah. Mana tak kah ingkapan? Am lewat tu tempat. Simbol. Tu yang mana? Tu. Lafakan amara tu fa dia mu hindan itu mana urusan sakit tu ya tu fu hindan ni urusan tu nam ni tak kesen tu no bang malik wong kau sudah putar tak hati sigala ram cara fatanan ke or bade cara abang ke furote cara ila ja berarti bin ke ja teni akan fun tur kutun ni tu malik wong kau sudah dekat Orang di demar ada, nama di demar kita di demar apa? Karena mati mulus. Umur ini kau gad kurus sedih tuan. Malah ini ofian kau itu fosan. Ati ofian kau itu jeratis tak. Warga orang sedih sehera himpit. Mat warahan kau. Lafa hana gutur atil. Eh tu fa demo. Orang ni demokrasi. Sehera sehera bi sehera sehera wanjar muncir. Karena bu gutur pandang kau. Single mo single. Nagal. Tu fiam mo. Tu. Hakak betul faham ya? Tu kata mana hanya guru tu yang satu faham. Walau kalau ada nafkah, tapi nanti. Baik. Ammar ada macam cara? Mana boleh sah guru tu? Aye kalau tu. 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 Kau tu kau tu kau kawas itu macam apa? Kawas itu macam apa? Aye aye. Tu kan ada orang cara. Berstang keteru tu tu nanti. Jadi kau boleh. Mana hidup tu faham? Tangan kau kiting. Tu lewat tu fikir mana berterus terang. Tu kenapa dia? Pakar kan? Jerman pernah sekali misalnya kali bangkut. Cina magari macam dia benar. Aku nama magari ni. Eh, saya rasa ada tuan. All set. Pull up. I keep some rockets, got pockets, I'm packing some, riding around in a car.